No, maalirraa nyaata hiree? Ni Akka beela garaan kee garaan qabaa meeti garaan qabdu. Okay, ati gara qabda anis gara hin qabu. No, garaan kiyyaa fi kan adda ati dhiiraa anda laadhaan hin nyaadha. Okay, garaa nyaataa. Bara afaan Oromoo kee kun bari yaa'u kaatinaan akka bara. Dubrummaa kiyya jaldeessaa narraa fudhate budaanoo mannoo sumik. Astaghfirullah lazim. Amma ruti. Gaafa akkanaa waan gaafatanii. Hin deebisiniif laa warra kanaa gizee. Warra kanaa yoo si gizee namni taphattu please hin deebisiniif. Ayi, akka beekuuf hin fedhe, namni narraa fudhate hin jiru, jaldeessaa narraa fudhate warroo keessa. Okay. Ani amma ex jaldeessaatiin xabbasuu jiraan. Wahireeti jedhamu. Ah. Rabbiin oofee oofee ex jaldeessaa natti fide. Mee dhalaa Hireetii ture. Hireeteeti. Hireetii jedhu. No, bar beekaatiiti osuma na taphachiisu narraa fudhate. Okay. Ishee ayyuu please ajajaa jijjiiri. Haa osoo maraattuudha wallaahi osoo na taphachiisu. Ati oi simi simi. Maali, jaldeessi fudhatuu hin danda'u? No, san taa'ate kan ta'ee fi beekaan dhagee. Walji paarkiin Naa biti, hin qabu, hin uffadhu waan akkasaa naa biti. Dhageeffadhu. Bakka takka galuu turtanii wajjii sin daawwatanii. Naaree. Jala fiigee. Jala fiigee. Okay, si ari'ee jala fiigde. Yaa afaan Oromoo kana bar family ayyee. San booda gaa qilxuu takka jala teenye beete. Jaldeessaa hojii. San booda gaafas gaa boqqolloon geessee jirti, boqqolloon asheette boqqolloo san gaa. Rutina, Rutina. Rutina. Dhage, ex jaldeessaa na dhage. Har'a guyyaa maal isa? Qaadhimaa eshi ka jaldeessa irraa hafte san ka fuute. Dhage, yaa Rutina na dhage, yaa dhage Ruti. Ruti. Dhagootiin jira. Riri. Jireenya jireenya kee kana dura rakkoon qabu. Fedhu waraabessi haa fudhatu dhiisi. Haa dhiisu nama. Haa dhiisi. Har'a isaa booda live seentaa? አዎ። Saa meeqa? ስንት ሰዓት? ስራ አትሄጂም ዛሬ? እሑድ እኮ ነው። Sanii fi gaatuu haamaan tana sa'a tana kaate. ልተኛ ነው። No, silkiin baatirii fixu jirti. Okay, በቃ በኋላ እንገባለን አብረን። Okay. I will let you know inshallah. ሩትዬ thank you፣ በጣም በጣም ነው የማከብርሽ። Nu ulfaayi nu buli, si kabajnaa, si jaalannaa, guyyaa gaarii. Nu ulfaa'ee jechuun ilmoon ulfaa. Yaa Rabbi. Ati achi jirta, eessaa fideetiin ulfaa? Jaldeessa irraa ulfaayi, deemi deemi deemi. Jaldeessa irraa ulfaayi. Ulfisan qofaa qofa family. Ulfi ulfisan qofaa ulfaayi jechuun kabajame horroomu jechuudha. Aadaaf qabna, safuu qabna. Namni gisee adda deemu deemu nagayaan naa turii. Fayyaan si bira dhiifadhaa, kabajaa ulfina jaan. Dhiiraanis fayyaan si bira dhiifadhaa, kabajaa ulfina jaan. Dhiiraanis fayyaan si bira dhiifadhaa, kabajaa ulfina jaan. Dhiiraanis yoo jaan ulfataani. Subhaanallah. Hireeti hiree eenyuuti godheen jaamee ammaan tana yaaboo ex jaldeessaa date godheeti, subhaanallah, yaa Rabbi. Hiruutiin. Osoo na taphachiisuuti alaa jechuun. Haftaatii birruuti naa wallaahi. Jabeessaan intala tana Oromoo. As gubbarraa akkana jettu malee garuu background real life isiidhaa dubartii jabduu cimtuudha wallaahi. Koodoo olii kaa'uun gaariidhaa miti. Yeroo ammaa kanatti osoo yeroo isiidhaan gubee Finfinnee galtee nursing barachaa doktorummaa barachaa home care dalagaa. Imagine. Das na ijoolleen ta'e gisee akkanatti murannoodhaan ofirraa guutee barattu. Amma manatti erga tasagii manii gahaa bakka. Akkasitti family ta'e warri haga ammaan jala turtan tap tap godhaa share godhaadha. Geemaanis qaxaqqaxuu turre nama hedduudha. Nas qaxaqqaxuu turanii. Wallaa yeroo bareedaa ture. Akka guyyaa afaan kaayyachaatiin isin hojii taphachaadhaa ture. Hedduu galatoomaa kanan beeyne kan isin hin beeyne jaalalaaf kabajaa miidiyaa waliin dhufne tap tap walii godhaadhaa support godhaadhaa haga ammaa hojii turre. Hundi keessanuu nagaan naa turaa. Ulfaadhaa. Ammas ni ulfoo hin ajaa'ibsichi garagalchaa isinis. Akkasiiti yoo nama asirra ture abbaatii fichoo dhufa laa abbaatii fichoo. Isa hojii rabshaan danda'u isinin jaaladha isinin kabajaa nagaan naa tura. Let's go hayyee nam sadiin tapha naa deema. Let's go family tap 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 tap. Arra maal taatan ijoolleen qoy family. Tap tap godha hundi keessan tap tap godhame. Hundi keessa wal cinaa tap tap godha. Miira kiyya kana keessaa na baasaa tap tapiin. Qoy maaltu arraa kana miira keessa si galche wayyee Tap tap wayyee godhamee wayyee. yaa maana dhisi yaaboo mee Tu amman welcome. gandummaa na taati. Susu akka egaa family. Let's go susu tap tap. Tap tap godha. Inni or Yasmin si si huh? Balaa isaa fi dumbiin as seertan isinitti dhiisee deeme mana kiyya. Lili maal jette rammee fi Yasmiinuun jiran gaanu biraan ana biraan hin mul'atu ture reefu. Nadhii in the house nadhii fida. Ay, balaa Hin jiran maali? hin jiran intala kiyyaan jiran. Let's go let's go nadhii tap tap ayyee. Wajjin haaseenati. Hundi keessa wal cinaa tap tap godha. Dabaddabaa tap tapiidha. Let's go so. Maal hin seenee uummatu ganaa lammaa hin beeku. Zamaanoon hin jiru. Harargee. Way callaa wallaahi billaahi nurraa kaasi mee waan kanatti maal taate silaa. Yahudaa Maal inni kun? beektu waan Kun maal? nama afaan hin beekne. Wallaahi firaa dhiisi kun ifitti farrisuudha. Namuma afaan Maaltu hin si beekne aarsa? isheen kun akkana jedha. Maaltu si aarsa? Maaltu si aarsa duuba? Maal deebar? Abaaboo abbaa kudhan. Ammaa Meembara biyyoota abbaa family let's go ililli abbaa kudhan akka namni akka namni hin daganneef usee afaaniin tap tap godhaa jechuudha akka giseen qabe namni ni yaadata. Kun maaliif Tap kana? tap yaasin. Ee haa tap tap. Ililli kudhanii taphina. Ililli kudhanii darba. Afaan maaliif si kana haaliini? Abaaboo abbaa kudhan afaan useetumaan afaan banaa olaan afaan kiyya banaa miti. Haaliin wallaahi alhamdulillah teettee itti dalaguu qabda. Abbaa kudhan abbaa kudhan abbaa kudhan. Ani afaan kiyya itti afaan koflaa Abbaa kudhan akkiis afaan ililli itti kudhanii godhaa. kana kanuma tana abbaa kudhan. Galatoomii. Thank you. Obsishaa. Ililli kudhanii ililli Abaa kudhanii. abaaboo abbaa Yaa abbaa abbaa kudhan kudhanii abbaa kudhan yallaa yallaa yallaa. Sakandii oduu dhumne. Banaa banaa banaa. Wantooti tiyya hedduu naa galatoomii. Challenge kana banaa. Abaaboo abbaa kudhan. Arrabala. Simba. Abaaboo abbaa kudhan yallaa. Galatooma. Maal takkafatamanii jiru. Ni jira warri hikkuu jaa jirtan ni jira family welcome jee. Lamaan baay'isamma. Galatooma hedduu takka. Lamaan baay'isaa yaa. Waan dandeessa ilillee let's go. Maayii si malee too bareeddu. Oh my goodness. Ha? Inna Sabboontuu! urjii. Inna urjii deemnu isa. Galatoomii wallaahi. Double family urjii faan mootan. Naafi ati gaa qixaaxa ka fudhatu. Thank you so much sabboontu tiyya bareedduu tiyya hedduu naa galatoomii. Taphni ganaadhaani? My queen. Galatoomi wallaahi laazim. Innaante Ay. እናንተ let's go, let's go. Urjiin nu caalu Wayi jirti. numa bareeddi biyya irraa harki surgii afaan keessa seenti akkamati fa'a. Sabaan hedduu naa galatoomte. Thank you, thank you, thank you. Wallahi sabboonti hedduu naa galatoomte. Simba, thank you so much. Naa galatoomte obboleessa kiyya qaalii. Hedduu naa galatoomte alfaadha. Tap tap godha family. Hundi Let's go. keessan tap tap godha. Tap tap jahaatamii immoo. Hedduu takka wallahi surprise na goote, hedduu na ulfaadhu sabboontu. Thank you so much. Surprise akkana goote, surprise rabbi siyaa godhu wallahi laazim. Aara kiyya hunda na keessaa balleessite amma. Aara gareefu xuf xuf na keessaa ol Eh? tokko. Eh? Iyyuu waan hin qabdee jee. Mirga qabda, mirga qabda, callaa mirga qabda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Mirga qabda callaa. Aboo namni afaan hin beekne akkana godhu bar akkatti hin taa'u. Haati bara kana bara siraa maqqalaaxaf jaanii jiraa miti. Hundinuu tap tap godha hundinuu. Hundi keessan tap tap godha. Wallaahi hedduun aare sabboontu an boru qaxxaamullee boru dirqaman dhaqaa baran. Boru dirqaman dhaqaa baran. Wallaahi laaziim boru abadan hin hafuwan. Eenyu si qixaate? Hayi. Wayi dhiisime. Eenyu si qixaate urjii? Quuqaa gis takka takka quuqaa sirraan buqqaane takka kaati buqqisuus hin dandeenye kam akkasin ta'e. Si affan. Nan Si affan. affanamee bara. Haati gaafa dhalattu affanamtee dhalatte maaltu si affanne? Mee nurraa haasati Abdullee rabshaa ta'eeti malee. Qoy gaa. Ni ilaallaa qoy ameen. Wallaahi laazim. Si affanani yaa. Boruu anuma dhaqa boru. Maali geema qabdaa? Yaasmiin harkee kunoo Yaasmiin harkee. Boru bar boru numan dhaqaa boru bar amman dubbaddu ana waa hedduu dura naasu. Boru Geema qabdaa? malee. Geema moo wayi geema guddaan qabaa waan qabdu fidadhu koo. Eenyu hojii eenyu hojii taphatte? Geema mana ibsaa tokko nagarree. Allah. Zeeroo baate? Wayi yaa rabbii kiyya guyyaa lama dhaqee ka'arraa kun faan bakka akka maleedha bakka akka maleedha tureen. Dannastee? Maal maal shishee ni tashannafamte mee? Ashannafamuun iiziidha rakkoon qabuun ashannafamuus bar yaadaseetiin mo'amu harka kanneen akkasitti waan jaansan jee seera kana itti deema. Gin gisee namni sirra foree fogoree fogoree garaan kun na balbalee huccuutuman xiqqumaaf hin firatti hin ciccireen cal jeetumaan ka'ee gaanis xaqqa godhee ka'ee kute liqimseetuma. Ni moo ni ni qixaaxamte jettee waan isaan jaansan? Egaa dirqaman jaagin joo miti an tajaajila daranii bawan nam lama ta'anii bar gamaa gamanaan. Na Eenyu si eenyu moohate? Arsii moote. Oh my God. Arrallee moo? Arsii moote laa Harargee moo turte caaltuunis moote na fakkaatti. Gin ammoo gizee irra deemtu tadhumarratti arsii moote. Daansii moo? Daansii miti. Wantiidhaan akkanumatti Ani garuu waan san hin deeggaru caaltuun ni beektami. Akkanatti gandummaa leellisuu jira ibsaan hin deeggaru. Amma gandummaa daran bar laa amma kaa gamma duraa barra hin naaru bar namu. Arsiinis, Harargeenis, Shawaanis, Iluunis wanni hundinuu takka. Takka. Arsiisin Eega takka Harargee itti Hikmaa wanni beekuu qabdu laal eega takka itti yaadde gizee arsii jettus gammaddee gizee harargee jettus gammaddee tokkoo minuti tokko bar Wayii, wayii. gammaddaa waliif aadaa nama aadaa ta'e tana beeksisuu jaam gin gammachuu godhuu qabdaan miira keessa seenuu dhabuudhaan kan itti beeku sii galee gaafa miira keessa seentee aartee waa hunda balleessitu miira keessa naqatillee aaruu dandeessaan an amma gammadaatiin wallaahi akka boonaa Arsii king, Arsii king, Arsii king jaabe maaliif hotte naman jajjaaladhu naman kakabaju hedduu jira ani isaan lameen ijee waan balleessu nama lamaa jee takkiin nama takkaa jee waan balleessu maaliif obboleeyyan kiyya hedduutu jira warri nagayaa warri yaani ixtiraama qabu warri kabajaa namaa qabu saniifuu Amma uuma isin Afrikaa kana waan takka irraan beeku an dubaan anallee if keessa na naqaatiin isin wajjin haasaaree kophan na baastanii. Geema maali? Geemni ati moonte? Amma waan dabre bar bar amma si jammaraa soon fadhu warba qabaruu baruun itti dabala. Daansiidhaami? Amma isin inni adamamtan moo kam daansii miti ibsaate wanti mucoo aadaa ta'e uffatteeti ta'e isaa. Okay, duba kun maal gandummaa beekma? Egaa gantummaa miti kun jaalalaan Gantummaa miti qeeqee kun. taphatudha. Wanni guddaan amanuudha jaalatti amanteen competition Bakka sanittiin wal amananii. agarsiisuudha walirra bareechanii fiduudha. Yaa. Muuti irra jirta hikma. Ammaan ifin akkas jeeni beektaa? Amma anaa Anne. Anne. Background gargaarsaaf duubaa qaba akka nama nama kun. Anne. Laale Kan dubbatu. sabboontu hin barra asan. Anne! Mee na dhiisi as yaa sabboonti asirratti hin jiru. Waanti godhuun. Anne! Yeetuma dhiisi si gadee. Deebi'aa ergatu. Ajaa'ibatti wanti godhuu fadha silaa. Anne! Kan dubbatu. Amma gaa'is maakam aanne Kalaas gabira baan. Way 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 way. Eessa kutasi? Muuziqaa cuftee sirra siraataan hojiin taphata. Miidhagaa maasa muuziqaa si biratti? Hin fadhu nurraa cufi yookiin rabshaan nurra waan takka hin danda'u dhaga'uu gurraan illee. Maa afaan banta duuba isa jiitaati? Maali yaa'ii malee siin taatu isaati jaalala hin beektu? An jaalalaan hin taphadha. Gisee hunda jaalala qabaachuun kiyyaa bar ikhtiraamaan hin jiru akkanatti ilaal obboleeyyan kiyya kana wanti jeetiin bee jaalalan fi qabu fi kiyyaafuu kabajaan namaa qabu arran ifirratti arginu. Obsee liqimsi waaxi godhuusi jabduu ta'e Amma jee ifii ammaan sossobee. tana warra namsa namsa diidii natti haasa'u jirtanii bara. Mee na dhiisi. Takka takka natti haasa'a. Taap taap na godhaa. Urjoota. Urjii isin jaanii fatta akka jaanii si yaamurra urjoota jaanii si yaamuu wayyaati. Maal kiyyaan maal narraa ta'e jetta urjii. Sabboontii eegalatoon. Umarraan taane. Yaa bozo yaa sabboontu. Hanga beeku. Maal sana ni dhungadhaa ni dhungadhaa ni dhungadhaa asii fudhu. Minilik. Naafaatee jirtaati. Xiqqoo dhamaa malee waan takka qabatte gadhiisuu beektu. Xiqqoo dhamaa anaan. Muutiin si godhaan. Muutiin si godha akka malee narraa. Kanaan ibsa soba.